amantiin kabajamne sabummaadhaan salbannaan sabummaan kabajamne amantiidhaan salbannan gartokkeen kasaroodha kanaaf walii qabannaa kanaaf lach. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلمان oromo bakka jirtan mara baga nagaan jiraattan isinin jedha. Ani Ashaa Gobanaati. Yeroo dheertuudhaaf Facebook irratti argamne yeroo har'a deebi'ee egaa haaluma yeroo as keessa waan deemaa jiru dhagaheen dhufuun kiyyas waa hedduudhaaf miti. Haala amma Facebook irra deemu jiru kana waan hedduu namatti dhagahamaati. Obboloowwan kiyya warra biyya alaatiif biyya keessa jirtan, ilmaan kiyya warra biyya alaatiif biyya keessa jirtan, warri social media irra teettanii jaalli qabsoo kan dirree dhaqee falmachaa jiru wareegama isarraa haasoftan dura lubbuun bayuun guyyaa malee hin baatu. Lubbuun kulli nafsul daaqatul maut guyyaa isii eeggatti, guyyaa ofii eeggatti. Namni tana keessa bu'aa mataa ofii soqachuudhaaf yookaan siyaasaa mataa ofii geeggeeffachuudhaaf deemu kaayuuf karoora qabdu san ittiin hin milkooftan. Jaal kamal hebboon gaafa manaa bayu gaafa qabsoo bilisummaa oromoo lubbuu isatti murteessee bayu kufeen kuffisaa jedhe gosaaf hin baane. Oni isin beekuu qabdan ani ilma gosaa jedhee hin baane, ani ilma gandaa jedhee hin baane, ani ilma kutaa jedhee hin baane. Gaafa inni bahu biyyatiyyaaf biyyatiyya falmadha jedhee gaaratti gale. Sini galee duuti gootaa kabajaa qabdi. Duuti gootaa kabajaa qabdi. Du'a hafuurtuu fi gantuu fi ganda warra ganda himatu itti qadaabbatu miti. Yoo wareegames akka gootaa falmatee kuffisee kufe malee kaayoof akeeka birarratti hin wareegamne. Har'a gadi baatanii kamal shanettu ajjeese, kamal ilmaan ganda sanii ajjeese, kamal ilma gosa sanitti ajjeese sinyattan qabsoon gosaa fi gandaan hin jirtu. Garuu wareegamni irraa hin oolu gaafa baate lubbuun gootaa guyyaa dhalatte, lubbuun ilma namaa guyyaa dhalatte duutillee hin jirti. Har'a gadi baatanii kamal akka ilma gandaa, akka ilma gosaa yookaan akka ilma nama dhaaba siyaasaa biraa ammatee dhaaba waraana isaa ka itti amanu kaayoof akeeka itti amanu inni itti gale san gochuun keessan bakkaan isin hin geettu sun beekaa isinitti hima. Hedduu diddibaan nama hin gootu. Garuu wareegamni isaa wareegama gootaati. Wareegamni isaa wareegama gootaati. Wareegamni isaa bakka ilmi namaa itti wareegamutti wareegame, bakka gandaatiif bakka gosatti hin wareegamne. Kamal warri gadi yaatanii waa'ee gandaa ooftan garigariin miidiyaa kanarratti taa'ee waan inni joohar waliin jiruuf wareegameedha. Yoo kaayoo kaafaa otti amane gaaran bayu kamal. Yoo kaayoo kaafaa otti amane gaara dhaqee qawween falmatu taa'ee qalamaan akka warri falmatu falmata. Sinigala warri deebitanii kamal gosaan du'e jettan yoo gosa taate ganda isaatiin bayu ijoollee gandaa wali guurratee akka gosaatiin hin qabsoofne kamal. Bakkeen inni itti qabsaawe oromoof oromiyaadha. Lafee fi dhiigni kiyyaaf lubbuun tiyya fidaa'ii lubbuun tiyyaa oromoof oromiyaa haa baatu jedhe. Sigalee bakkeen inni itti wareegames bagaa kutaa biraa hin ta'in, bagaa ganda biraa hin ta'in. Dhugaa walitti himna. Bakka inni itti wareegames bagaa ganda biraa hin ta'in. Silaa osoo bakka biraa wareegame jaalli kun arda ololtuu fi gantuun bololtuu fi oduu guurtuun
kijibduun gadi yaate silaawan kana caalu albaati dhugaa walitti himna Jamal kamal bakkeen inni itti wareegame ganda dhaloota isaati ganda arsii keessaati gaalama keessa ka adda gadi baatanii kamal akka nama gandaa gootan dhaabaa kijiba hedduu walii obsine dhaabaa kijiba hedduu walii callifne gobantoonni wal beenas gaafa arraba taatu jira gaafa faaruu taatu jira duuti gootaak akkaaf kabajaaf bakka qabdi gadi baatanii arda isin yettan kamaalin shanetto ajjeese kamaalin abaa'otti ajjeese abaa'oo duraan beena islaama jibbiti hoggansa kutaa islaamaa keessa ganda islaamaa keessa jaalan isaa ka islaamaa wajiinidha warri ganda gootan kana daddaayituun ummanni daddaaqu ka sammuun isaa istaabile shintaane ammoo dhaabaa waan haasoytan kana dhugaa walitti himna arra gadi baatanii kamal hebboo akkana kamal hebboo abaattu ajjeese kamal hebboo akkanatti du'e kamal hebboo kanate kamal hebboon guyyaa gootaa wareegame yoo wareegame guyyaa goonni wareegame manaa namni gadi baasee akka shunkurtii isan kattafne manaa namni gadi baasee osoo inni hatutti wareegamne sinigala osoo inni kadhatuu miti ka inni wareegame osoo inni shahiida falmatee fidaa inti ya lubbunti ya habaatu ya dubay gadi baatanii waa'ee gandaa waa'ee gosaa yeroo oftan yeroo makam saalfattan isin yeroo makam guddattanii nu guddanne arda gosaaf ganda jalaa baana yettan warri qabsoo gandaa gootan warri qabsoo gosaa gootan warri qabsoo amantii gootan gadi bayaa isinii keessan godhamee qabsoon amantii qabsoon gandaatiif qabsoon gosaa yoo bakka isin ka geeftu maal yaaki wanni isin haasuftun gadi baatanii maareeffa nama tokkotti taphattan maa wareegama jaalaa diqqeessitan wareegamni qaalii kafalanii wareegama kafalamuu qabutti kafalame wanni isin gadi yaatanii bololtanii haasuftan maali hin waanyitanii gadi baatanii miidiyaarratti qabsoo ifin godina miidiyaarratti qabsaawaa ifin godina gadi bayaa ka dhiirti falmatu falmadha gadi bayaa ka dhiirti wareegamtu wareegama mee gosumaanuu bakka gayaa gadi yaa gosaan falmadhaani yoo gosaan ka bakka geettanii maali wareegamni kun kaan caala ilmaan oromoo kan gubataa jiru kun kaan caala namni lubbuu isaa ilmaan isaatiif biyya isaatiif haadha isaatiif abbaa isaatii kenne kabajaa qaba bakka qaba jaalala qaba seenaafis sinigale fuula rabbiitti illee kabajaa qaba warri asirra yaatanii miidiyaa raatin social media heddummeeffachuun maal bu'aa qaba yoon arra deemee wallagga dhaqee wareegame wallagga na ajjeese yoon arra gujii keessa dhaqee gujii keessa wareegame gujii na ajjeese yoon boorana keessa dhaqee wareegame boorana na ajjeese maali kutaaf amantiidhaan yeroo kamirra dabartanisin especially wal beenan arraba leetaati faaru leetaati hoogganaa fi qabsaawaa diqqeessuun gandatti deebisuun salphina keessan warri waa'ee gandaatiin nyaatan sinigale hoogganaa fi miseensa dhaaba tokko diqqeessuudhaaf gadi hin beeyinaa bar nuti ilmaan akkanaatii bar kana beeyinaa isin jala yaa'u dinnee bar dantaa keessan qabsoo jala yaatanii dhiistanii sinigale guyyaa dhiirri falmatu jiksee laalakka baalaa harcaasee lubbuun isaa qaalii baate malee osoo kadhatuu miti osoo dahoo taa'uutii miti akka baalaa harcaasee bineensaaf diina kaisin arra gadi baatanii lubbuu isaatiin qadaabachuuf social media heddummeeffachuuf isin gadi yaatan kun gosaaf hin wareegamne maa lubbuu jaala qaaliitti taphatan naggaadde waan biraatiin hin naggaddanii gadi baatanii jaala dirree du'eef anin booyu hin gammada guyyaa isaa guyyaa gootaa guyyaa dhiiraa du'e guyyaa kennetun gahine arra geene nuti madaa jaala nadhinu jira madaa jaal guutaman nu jira madaa jaalan guyyaa gootaa wareegaman ka wareegame osoo hatuu miti osoo kadhatuu miti osoo falmatu lubbuu isaa qaalii baate haana baatu yede nuka kijibaan asirra deeme
gosaaf gandaaf amantiin wal qoodu dhaabaa waan haasoytan laalladha yaa naggaadeen waan haasoftu argatte kanaan hin naggadinaa lubbuu gootaatiin hin naggadinaa goota akka isaati ka dirra wareegamaa jiru waay kanuma qofa isin ol baaftanii haasoftan jaalan bar lubbuun tiyyatee oltee tiyya haa baatu waliyyatee walii wannaa gooti isin ka isin asteettanii gandaaf gosa galchitan ifi arrabfamtanii nama arrabsiistan ifi laagaa nama harka keettanii nama waa'ee dheettan dhaabbadhaa naggaadee asirra gadi baatee kana haasoftu dhugaa walii himna hedduu walitti naggaadanii hedduu waa soqattanii soqadhaa bakka biraa garaa keessan guutachuudhaaf yoo eettan namni garaa ofii guutachuudhaaf ol dhaabbate bakka biraa naggadaa akka biratti naggadaa lubbuu gootaatiin hin naggaadina goonni guyyaa bayu gosaaf hin baane guyyaa bayu gaddaaf hin baane haadha abbaa isaatiin hin baane ilmaan oromiyaa guutuuf oromoof baye malee oromiyaaf oromoo baye malee gandaaf gosaan hin baane kamaan warri adda gadi baatanii ilma gosan nurraa du'e ilma gosa kana godhe gosummaadhaan mata faadha yoo gosti waa isinii gooti gadi baatanii isin gaafa mara kana naggaadanii wareegamu guyyaa gootaa wareegame seenatu isa yaadata akka dhiiraa falmatee wareegame osoo kadhatu yookaan osoo hatu wareegame gadi baatanii du'a qaalii du'a kabajaa hin diqqeessina nu gadi bayaa nu ibsa eenyu ibsa gaafattan eenyu ibsa isin haa kennu feetan ibsa eenyu irraa feetan osoo adda kutaa bira wareegame silaa kana shira qaxxan warra shiraaf qophaa'e shira qabsoo qancarsuudhaaf warra qophaa'e isin qabsoon oromoo